Alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, har'a gama miidiyaa Muhajirul Ansaariitiin ustaaz keenya Sheek Abdurrahmaan Haaji Amaanoo Juullaa isinii qabannee dhufnee jirra. Mata dureen isaan irraa har'a nu dubbatanis seenaa Haji Muhammad Sa'id Jiloo, Rabbi isaanii haa rahmatu, dhaloota irraa kaasee hanga guyyaa isaan dabranitti gabaabinatti kan nu ibsan taha. Gara mata duree keenyatti seenuun duratti gabaabsaatii ustaaz eenyummaa keessan, maqaa keessanii fi iddoo dhaloota keessanii nu ibsa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عبده الذي اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa bakkuma jirtanitti nageenya inni irraa burqesinaa dhaqqabuu jechaa, akkuma obboleessi kiyya na gaafateen, maqaan kiyyaa Abdurrahmaan Amaanoo Juullaatii, dhalataa aanaa Gada Basaasaa Xameela Burqitutti dhaladhee guddadhee, hamma jiraataa magaalaa Naayiroobii biyya Keeniyaa keessatti argama. Galatuma. Maasha Allah ustaaz. Itti aansuudhaan osoo gara gaaffii kiyyaatti hin seenin dura, maatii Haji Muhammad Sa'idii Rabbi isin haa jabeessu, uummata Gadabii akkasumas uummata Islaamaa guutuutti Rabbi sabrii isin haa kennu, isaan caffee jannataa Rabbi nu haa qubsiisu jecha. Mee gabaabumatti Haji Muhammad Sa'id Jiloo maatii akkamii irraa dhalatanii, eessa dhalatanii, seenaa isaanii kana gabaabatti nu ibsa. Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim. Oduu seenaa gartee isaaniitti hin seeniniin duratti, dura guyyaa hadhaa miidiyaa Muhaajirul Ansaar waggaa 13 ol ka hawaasa keenya tajaajilaa ture usuun galatoonfanne biran darbu. Miidiyaa Muhaajirul Ansaar kan amma biyya Ameerikaatti voluntary tahee foundation kanaaf of kenne, hundeessaa, daarektara miidiyaa Muhaajirul Ansaar, akkasuma gartee daarektara miidiyaa Muhaajirul Ansaar obbo Xaahaa Haaji Muhammad Haaji Hussein Ataabaatiin galatoon jechaa, akkasuma obboleeyyan kiyyallee ka hadha guyyaa hadhaa kana magaalaa Naayiroobiitti na gaafachuuf dhuftan, kaameramaanii obboleessa keenya gartee Hamzaa Umariif obboleettii isaanii Hasanteen isaana. Saaniyaan obboleessa kiyyaa, maashaa Allah, Ayyuub Haaji Hussein Gishootiif, akkasuma gartee Siraaj Wayyoo kana biratti argamtanillee adda gartee dhafeeruu keessaniif warraa wajjin galatoomaa isiniin jechaa, gama eegasii gaafii keetiitti dabaraa. Ammas gaafii kan keetiitti sun dabarreen dura, uummanni Gadab Hasaasaa nama gugurdaa sadi dhabanii, Haaji Muhammadii as rahmatullah alayh nama lama dhabanii. Kanaaf ummata keenya ka biyyaatiin eega Haaji Muhammad Said du'anii asittillee daa'ii guddaa faqii dhabne. Faqii jechuun namni hin beekne hin jiru, faqii galatoo. Kalee malee dheengaddallee Bukaarii Zamanaa nama jedhamu, nama guddaa namni Gadabii, aanaan Gadabii dhabee jira. Sheek Yaasiin Haaji Aadam Daawwee. Kanaafuu uummata Gadabii fi maatii isaaniitiin eegasii gartee Rabbi sabrii isinii haa kennu jechaa, isaanii ammoo warra gartee darbeef Rabbi haa araaramu jechaa, gama gaafii kan keetiitti deebi'a. Gama gaafii kan keetiitti yoo deebi'ee, Haaji Muhammad Haaji Said maatii akkamiirraa argame? Maatii akkamiirraa dhalatee? Gaafii bareeda. Haaji Muhammad Haaji Said, maasha Allah, abbaa isaanii Haaji Said Jiloo Laajjoo Hiinjoo, dhalataa aanaa Gada Fasaasaa kan gosti isaa Garjeedaa, Garjeenni gartee hortee eegasii Bullaallaa keessaa tokko, Bullaalla ilmaan Sikkoo Mandooti. Haaji Muhammad Haaji Said nama eegasii Gadab keessatti beekama Haaji Said Jiloo irraa argame. Akkasuma gartee haadha isaanii Daatuu Hanaaqoo irraa eegasii gartee subhaanahu wa ta'ala argame. Haaji Muhammad Said maatii akkamiirraa dhalate ka jettu, gaafiin kuni gaafii eegasii yaachiftuudha. Haaji Said Jiloodha nama Gadabiif eegasii yeroo jalqabaatiif uummata Gadabii keessatti diin galche. Uummata Gadabiitiif eegasii wareega kennee dirree Sheekana Huseen fide. Akka uummata Gadabiitiif Gadab keessa olomaa'aan bahu, aalimni bahu, mashaayikni bahu, qurraa'aan bahu, qaari'een bahuuf nama zamana durii waggaa 50 dura birrii 100 yoo sanii dirree Sheekana Huseenitti kenne. Haaji Muhammad Haaji Said maatii diinii keessaa argamanii, maatii diinii keessaa bahanii, Haaji Muhammad Haaji Said. Haaji Said Jiloo nama seenaa guddaa qabu Gadab keessatti. Yoo Gadabii yaadanne Haaji Saidii yaadanna. Haaji Said adha darbanillee ilma isaanii gartee kanaan dura dhabnetu jira, garteetti namnummaan akkama isaanii beekamaan Haaji Bayaan Maasha kan jedhamu jechuudha. Isaallee nu du'anii, rahimahumullah rahmatan waasi'a. Haaji Bayaan Haaji Muhammad Haaji Said maatii beekamaa irraa argaman. Haati isaanii Daatuun zabana awaamummaa keessatti ijoollee akka eegasii Quraanaaf kennatan, akka ijoollee eegasii diiniif kennatan, haawwatii teenya irra deemtee Rabbiif jecha kennadha, akka ijoolleen teessan Quraana isinii qara'atu nama jedhan irraa Rabbi isaanii araaramu. Waliigalatti yoo as deebi'ee, Haaji Muhammad maatii diin irraa argame, Haaji Muhammad maatii arjaa irraa argame, Haaji Muhammad maatii eegasii goototaa irraa argame, Haaji Muhammad maatii toohidaa irraa argame, rahimahumullahu rahmatan waasi'a. Akkasii Haaji Muhammad ammas, maasha Allah, abbaan isaanii ijoollee 24 argatanii, ijoollee 24 keessaa ijoolleen eegasii garteetiin dubara eegasii garteetiin, maasha Allah, dhiira 14 fi durba 10, waliigalatti nama 24 irraa argame. Obboleeyyan Haaji Muhammad nama 24 ta Haaji Sa'id jedhu argate jechuudha. San keessaa ta garaa Haaji Muhammad Haaji Sa'id torba, ta eegasii gartee Daatuun hanaa qoodeette. Torban keessaa amma warri daara addunyaa tana gubbaa jiru garaan Haaji Muhammad Sa'id nama afur. Dubartii lamaa fi eegasii dhiira lama. Dubartiin sun takka Faaxumaa Haaji Sa'id Jiloo jedhamti. Haadha Ziiraa jechuun beekamti. Biyya Kanaadhaa magaalaa Torontoo keessatti argamti isaa amma. Ta lammaffaa ammoo Faaxumaa Xayyibaa Haaji Sa'id Jiloo, haadha Tamaam Waarituu, Profeesar Tamaam Waarituu, akkasuma ammoo haadha Faaxumaa Waaqoo Waarituudha. Biyya Ameerikaa magaalaa Minisootaa keessatti argamanii. Ilmi isaaniillee lama, ilmaan isaanii lama, tokko Arab Haaji Said Jiloodha, biyya Kanaadaa magaalaa Torontootti argama. Nama yeroo jalqabaatiif akka biyya Gadabitti dirree Awurooppaa ejjate. Eenyu? Arab Haaji Balaq, Arab Haaji Said Jiloodha jechuudha. Lubbuun jira, maashaallah. Kun maadhaan isaanii Kaliifaadha. Kaliifaan Ameerikatti argama. Walumaa galatti Haaji Muhammad maatii akkanarraa argame. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbiin ammallee barakaa itti isaanii haa godhu. Allahumma baarik fiik. Mee bal'innaanii waan seenaa Haajii Sa'idii Jiloo, seenaa Haaji Muhammad, obboleeyyan isaanii, maatii isaanii irraa bal'inaan nu dubbattanii, ilmaan as gabaabseetiniin isin gaafachuu barbaadeeti. Haaji Muhammad Sa'id ilmaan isaanii amma lubbuun jiran, mee isaan irraa, maatii isaanii irraa nu dubbadha. Maasha Allah, galatooma obboleessa kiyya. Dura Haaji Muhammad Haaji Sa'id akkuma gartee seenaa abbaa isaatti himee, bara 1939 aanaa Gada Basaasaa ganda eegasii Qaqawa jedhamutti dhalatee guddate. Amma Cameela Qaqawaa jechuun beekamti. Garaadelaa fi Hiinjaa Burqituu jidduutti argamti. Qaqawaan tuni laga wayii addaan muranii gubbaarratti argamti. Achitti dhalate, Qaqawatti dhalate duuba Haaji Muhammad jechuudha. Achumattis barate duuba. Achumatti baratee, achumattis guddatee, eegasii maasha Allah gama eegasii gartee wayita barumsaatti deebina. Walumaa galatti Haaji Muhammad Haaji Said ilmaan 13 qaban. Ilmaan 13 keessaa ilmaan eegasii gartee ilmaan 20 qabanii, ilmaan 13 Haaji Muhammad haati manaa isaanii ta duraa nama zabana san eegasii Shawaa Oromootaa keessaa beekamaa Dhaabaa Reebaa nama jedhanitti soddoome. Intala isaanii Gishuu Dhaabaa irraa ilmaan 13 argatanii, ilmaan 13 argatanii, akkasuma garteetiin dhiira jahaa fi durba torba jechuudha. Lammaffaa ammoo aadde eegasii Zaaraa, aadde Zaaraa eegasii Waaqayyo irraa ilmaan torba argatan. Ilmaan dhiiraa afurii fi durba sadi argatanii, walumaa galatti Haaji Muhammad Haaji Said ilmaan 13 qabanii. Maasha Allah, akkanatti eegasii Rabbiin isaan waffaqe jechuudha. Ilmaaniillee Rabbi isaanii haa araaramu. Maasha Allah, Rabbi isaanii haa araaramu. Isaanii fi warra isaan waliin dabra hunda Rabbi isaanii haa araaramu. Itti aansuudhaan gabaabseetumaan, Haaji Muhammad Sa'id Gadab keessatti ammallee biyyoota garaagaraa keessatti seenaa isaanii namni hedduutu beeka. Hanga guyyaa dhuma isaanii Rabbiin nama khatmii isaanii tolchee fuudhee mana ofii jaalatu bakka kabajamtuu sanitti Rabbiin fuula ofiititti isaan deebisee, ummata shuhadaa'aa waliin Makkatal Mukarramaatti Rabbiin isaan halkan witriidhaatti Rabbi gara ofii isaan fudhate. Mee biyya Gadabii keessatti ammallee biyyoota garaagaraa keessatti seenaan isaan dalagan mee maal fakkaata gabaabinnaan? Maashaallah, obboleessa kiyya obbo Ayyuub Haji Hussein Gishoo, galatoomsiin jechaatiin uduu kanatti hin dabruneen duratti barnoota isaanii irraa inshaallah irra sii bahee ka'ee achi deebi'a. Haaji Muhammad Haayisaid isaanii waggaa 5 quraana loohii irratti baratanii gaafa waggaa 7 quraana buusan. Eessatti? Qaqawatti. Eenyurraa? Nama yeroo jalqabaatiif abbaan isaanii eegasii galchee, Sheeka Daawwee, Sheeka Adam Daawwee jechuun kan beekamu irraa quraana achi qara'anii, loohii irratti qara'anii buusan. Duuba ilma isaaniiti kadheen gadda daarul akiraa deeme, Sheek Yaasin Bukaarii zamana kan jedhanii, rahimahumullahu rahmatan waasi'a. Duuba Haaji Muhammad barumsa isaanii waggaa 5rraa haga waggaa 7 quraana qaqawatti baratanii, eega achiirraa bahan waggaa 8rraa hamma waggaa 16 haati isaanii daatuun akkuma gachee ilma isaanii hangafa diiniif kennatte, Sheebbayaaniin jechuudha. Sheebbayaan Haaji Sa'idii rahimahumullahu rahmatan waasi'a, akkuma san Sheek Kadiirillee garteetiin adaabbatti du'anii, rahimahumullahu rahmatan waasi'a. Kun ummata ulamaa warra diiniiti. Akkuma eegas ilma isaanii ka hangafaa Sheebbayaaniin gama biyya sirkaa gara biyya gobeessaa, biyya eegas yeroo jalqabaatiif waggaa 100 dura diinii qabdu, ilmii qabdu, shari'aan bultu sirkaan. Sirka jechuun biyya diiniiti. Maaliif jennaaniin, ishee rabbi gartee jazaa isaanii haa deebisu, Ahmaddiin Jabal, Sheekh Ahmaddiin Jabal waa'ee sirkaa kitaaba irratti barreessanii jiran. Seenaa akkasitti gartee barbaadanii kitaaba isaan barreessan irratti argachuu danda'an. Sirka biyya diiniiti, biyya olamaa'aati, biyya mashaayikaati, biyya quraa'aati. Kanaaf achitti gartee deemee imala isaanii yeroo jalqabaa ganna 8tti isaanii ganna 8 deemee biyya sirkaa yookaan gobeessatti caalima nama Haaji Abdulqaadir Haddaa jedhamu irraa kitaabolee garaagaraa baratanii, kitaabni isaan baratan irraa Muktasara, Shujaa'a, Zubada, kitaabolee garaagaraa baratanii eegasii gartee as deebi'anii. As deebisaan isaan deebi'an kun illee illaa qaba yookaan waa qaba. Uduma gartee isaan ilmii gubbaa jiran telefoonni hin jiru, wanni waa ittiin haasan hin jiru. Haati isaanii tan akkaan diin jaalattu, ta olomaa jaalattu, ta eegasii darasaa jaalattu, ta akka eegasii gadab keessatti eegasii ilmi gadabii aalima ta'u, ilmi gadabii huffaaza ta'u, ilmi gadabii quraanaan beekamu ta yaaddu sun, daatuun haati eegasii gartee Haji Bayaan ni dhibamanii. Dhibamiinsa kana Rabbiin subhaana wa ta'ala uduma eegasii jira Rabbi manaaman argisiise haadha isaanii jechuudha daatu. Muhammadiin kiyya gooba kana gubbatti allaattii yaabbatee dhufaa jiraadha. Muhammadiin kiyya, Muhammad yookaan Muhammad Kursii jechuun beekama. Muhammad Kursii jechuun beekamanii. Maasha Allah, Muhammadiin kiyya kitaaba bobaa kaayatanii asiin gabbuu jiran, allaattii wayiitu qabee dhufaa jira, xayyaaraa wayiitiin gooba tana irratti bu'an jedhan. Kitaaba kaayatanii Haaji Muhammad hin turre eegasi. Kaanii dhufanii wayita eegasi Haaji Muhammad akkuma haati jette kitaaba bobaa ka qabu yoo ol seenu haati sakraata gubbaa jirti. Haati eenyu? Haati Haaji Muhammad Sa'id. Eegasii aaddee daatuu jechuudha. Aaddee eegasii garteetiin daatuu hanaaqoo, rabbi isaanii haa araaramuu, qabrii isaanii rabbi rawdatun min riyaadil janna rabbi haa taasisuu isaaniif hunda namaatu. Eegasii ol seenee boo'aa ol seene. Eegasii mataa haadhaa gubbaa taa'ee du'aa'ii haadharraa fudhatee, wanni Haaji Muhammad rabbi isa tolcheef laal, du'aa'ii haadhaa fudhatee quraana itti qara'ee harka Haaji Muhammadiitti haati duute. Harka Haaji Muhammadii irratti haati akiraa deemte. Haaji Muhammadii ilmi irraa gale, quraan irraa gale, haadha isaallee argee du'aa'ii irraa fudhatee awwaalatee ammas hin teenne. Imala ilmi isaa gara biyya toohidaa, gara biyya eegasii gartee shuhadaa'otaatii fi gara biyya eegasii gartee qurraa'ota huffaazotaa, biyya eegasii Baale, ganda olomaa'otaa, magaalaa eegasii Agaarfaatti ammas ilmi isaanii eegalanii Sheek Abdurrahmaan Alii nama jedhamu irraa baratanii, maasha Allahu baari. Eegasii deebi'an. Duuba kuloo eegasii deebi'anii Haaji Muhammad Haaji Sa'id biyyatti gad deebi'anii ilmii kana fudhatanii qonna qotuun, nagaduun, daldala godhuun, abbaa kaddamuun, obboleeyyan kaddamuun, ilmaan kaddamuun, ilmaan gadabii kaddamuun, amma achirraa eegasii uduma akkanatti jiru rabbi hiree isaanii godhee jechuudha. Bara 1954 irraa haga gartee 62 barataa turanii, achi booda ammoo bara eegasii garteetiin 1967. Rabbi hiree godhee fi Haaji Muhammad Haaji Said abbaa isaa abbaa diinii Haaji Said Jiloo Laajjoo Hiinjoo qabatee dachii muxahharaa san biyya beekamtuu san dachii eegasii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa durallee tolchee boodallee isa tolche san dachii eegasii garteetti Nabi Muhammad keessatti dhalate san Makkatal Mukarramatti maasha Allah eegasii garteettiin subhaanahu wa ta'aalaa sagalee eegasii subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin gartee subhaanahu wa ta'aalaa dachii bareedduu san biyya eegasii Ka'abaan keessa jiru san abbaa isaanii qabatanii dhaqanii hajjii hajjan jechuudha. Maashaallah achitti dhiifama. Achi as deebi'anii amma gaafiin teessan kunoo asi. Anillee achi jidduu sana isin dhaabee bakka mi'ooftuu takka nuu tuyxanii hawaasni keenna nama bareedaa nama shittoo gurguru bira akkuma hadiisa rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam nama shittoo gurguru bira namni taa'ee fi nama tumtuu bira namni taa'ee garagara. Hajiin keenya Rabbi isaanii haa rahmatu isaanii fi jaalalleewwan isaati fakkaataa isaanii hundaa wajji Rabbiin qabrii isaanii caffee jannataa isaanii haa godhu. Waa'ee haadhaa keessattuu maqama isaaniitiin isaanillee dhahee kaasuu barbaada. Ummaa teenna daatuu hanaaqoo jettanii. Mee tarbihaan isaan godhan kun ilma hangafaa irraa kaasee itti aanee haga haajichaatitti illee mee haati ulfinni haati qabduu fi namoota akka isaanii kana nama seenaa keessatti ulfaataa kana nu gumaachuu keessatti gahee haati qabdu bakka kana xiqqoo osoo isinillee nama ilmiiti hawaasaaf xiqqoo gabaabsitanii gara seenaatti as deebinatitti barbaade. Maasha Allah baarakallahu fiika haati seenna jechuudhaan haati gartee Haaji Bayaan Said Jiloodha. Haati Haaji Muhammad Said seenaa guddaa dalaganii deemanii dubartoota akka isaaniillee jajjaba lafa nuu kaa'anii deeman jechuudha. Warra san keessa haa garteetiin ta ilma isaanii ta Haaji Bayaan Haajiteen nama seenaa guddaa qabu nu dabarsanii deemanii jiranii. Akkasuma eegasii garteetiin Haaji Sa'oo warra gartee haadha Sa'oo jedhaniini seemmannaadha. Maasha Allah nama jajjaba lafa nuu kaayanii nu biraa deemanii isaan hunduu deemanii jiranii. Namoota hedduu jechuudha warri isaanii garteetiin lafa nuu kaayanii dubartii eegasii seenaa qabdu ta warra gartee haadha garteetiin Ayyana Shaafa'a. Ayya Urgoo fa'a lafa nuu kaayanii nu biraa deema Rabbi isaanii haa araaramu. Dubartoonni tunniin fakkii garteetiin isaaniiti. Waan isaan eegasii barsiisaniin dubartoonni tunniin haawwanni tunniin ilmaan isaaniitii diinii yaaduun gadabii diinii yaaduun waan kaleessa haati Haaji Bayaan haati Haaji Muhammadii karaa goote. Li'annahu maal jennaan manguddoota hedduu amma gaafa masgiida asaasa assasanii dubartoonni shan jaha jahan san keessa gartee hedduun isaanii daarul akiraa deemanii jiranii amma warri garteetiin haadha Ziiraatii fi Faaxumaa jechuun Faaxumaan Haaji Said hangafa Haaji Muhammad Said. Haadha Ziiraa jechuun tan beekamtuun silaafuu garteetiin Minnesota jiranii obboleettiin isaanii Haaji Muhammadi Xayyibaanis nama akkasiiti jechuudha. Anillee wanti kana kaasuu barbaadee fi durumarraa jalqabee nama akka Imaam Ahmadii rahimahullah kanneen irraa kaasee gahee haati qabdu asuma keessatti isinillee akka nu ibsitan kanaaf saniif isinillee bal'iftanii nu ibsitanii jazakumullahu khayr. Itti aansuudhaan mee gaafii tiyya kunoo amma itti deebi'anaan jettanii bakka isin itti dhaabe makkaatti isin dhaabe Rabbi isaan kabajee ammallee khidmaa haadharratti hin dhaabne biyyatti hin dhaabbanne maatirraa gara biyyaa as deebina jennee makka abbaa ofii waliin dhaqanii Rabbi isaan ulfeessee jettanii achitti addaan isin kutee itti nuuf fufa. Maasha Allah waan yaadachiifte amma garteetiin Imaam Hanbal akka eegasii Hajarun Asqalaanii ulamaa'ota gurguddoo tanniin yoo hundee isaanii Hasanul Basrii kana jala deemte haadha. Haadhatu gartee darajaa kanaan gahe. Hatta Imaam Bukaarii sinigaa imaamtota gurguddoo tanniin haadhatu darajaa kanaan gahe. Haadha jechuun gartee subhaanahu wa ta'ala akkuma Rabbiin darajaa isaanii ol fuudhetti eegasii garteetiin maal jedhaniini garteetiin mana barumsaati. Haadha jechuun namni haadha garteetiin bareeda haadha diinii qabu namni sun milkaa'e. Cufa eegasii dhiira jabaa dubartii jabatu duuba jira jecha eegasii garteetiin dubbatama jechuudha. Cufa dhiira jabaa jedhan dubartii jabtutu duubaan jira. Adda gartee Haaji Sa'idiin duubaanii haadha manaa cimtutu jira. Akkuma san ilmaan isaanii ilaala. Ilmaan Haaji Sa'id Jiloo haga ilmaan Haaji Muhammaditti ilmaan diiniin hin baranne hin jirtu. Ilmaan hin qaraane jira jedhee ani yaadu jechuudha. Fakkeenyaaf amma yoo sii kenne li'awwali marra yeroo jalqabaatiif biyya aanaa gadab keessatti namni quraana haffaze ilma Haaji Sa'id Jilooti. Jamaaluu jedhaniin Jamaal Haaji Sa'id Jiloo. Yoo yaadadhu baadhe. Bara tokko gartee Finfinnee deemee salaata taraawiyaa salaachise. Guraageen bira gartee gahuu dadhabdee akkanatti dubbadhe maa iraasu quraan nutti. Gaafii sanii xiqqoo haaloo ibsitaniif addaan isin kutee bakki itti isin dhaabe abbaa ofii waliin Makkaa deemanii naan jettanii isin dhaabe achirraa itti nuuf fufa. Maasha Allah bara 1967 abbaa isaanii qabatanii biyya Makkaa deeman hajjiif Makkatal Mukarrama biyya Hajar al-Aswad keessatti argamu biyya Nabi Muhammad keessatti eegasii dhalate sallallahu alaihi wasallam biyya eegasii Safa Marwaan keessatti argamtuu fi achumaan ziyaaraa ganda eegasii gartee jasanni Nabi Muhammad keessatti argamu ziyaaran jechuudha. Hiree bareeda argate Haaji Muhammad Al-Said. Adha gartee katmiin isaanii toluun gaafa duraallee haadha isaanii irraa du'aayii fuudhe. Du'aayii haadhaa laate. Harka isaaniitti garteetiin haati amrii taate. Hadhallee abbaa isaanii qabatee abbaa sanuu manguddoo qabatee abbaa diinii qabatee biyya eegasii haramaas dhaqan hajjii dhaqan. Bara san keessa jechuudha. Eegasii gartee du'aayiin gaafsan isaan achitti abbaa isaanii wajjin maqaama Ibraahim bira dhaabbatanii kadhataniif Arafaa dhaabbatanii kadhatan Rabbi isaanii qeebalee adda gala isaanii Rabbi Haaji Muhammadiin tolche jechuudha. Achi as deebi'an duuba. Gaafa achi as deebi'an duuba Haaji Muhammad Haaji Said seenaa guddaa dalage biyya keessatti. Ani Haaji Muhammadiin gaafni isaan bare bara 1970moota dhuma keessatti seensa 80moota keessatti safara Allubbaa dhufan. Safara Allubbaa daawaaf dhufan masgida Sheekh Abdurrazaaq keessatti nu salaachisan sani achitti daawaaf dhufan Sheekh Suleeman Qumbii fa'aa wajjin Sheekh eegasii gartee Sheekh Jamaal daawaa wajjin Sheekh Yaasin kadheen gadda du'an Sheekh Adam Sheekh Yaasin Adam rahimahullah isaanii fa'aa wajjin dhufanii hawaasa keenya eegasii gama toohidaatti gama eegasii Quraana ilmaan eegasii isaanii diinii baratuuf kakaasaa turan. Achiin booda haga haayiskuulii asaasa seene Haaji Muhammadin dalagaa isaanii arge. Dalagaan isaanii maali? Salaata irraa yoo bahan, salaata waajibaa maktuubaa irraa yoo bahan kooffiyaa matarraa gartee akkanatti buufatanii birrii tokko ofii keessa kaayanii irra deemanii saffii irra deemanii mallaqa guuran. Saffii irra deemanii mallaqa guuran duuba. Waan guuraniif nu yoo nu hin beeknu waan guuraniif idaa isaan gaafsanuu masgiida asaasaa bal'isuu karoora qaban. Masgiida asaasaa guddisuu karoora qaban. Gaaf kaanis gaafa birrii shaniillee isaan gaafa birrii shanii salaata maratti kennanii bara. Gaaf tokko yaan isaan jedhanii yaadadhaa Rabbi gartee isaan haa jannatu shilingii eegasii bulloon kennutu birrii tiyatara. Bulloo nama jedhan tokko jira maqaa jira fakkaata I think. Yoo kabeetanii hin beeku shilingii kennata bulloon sun. Haaji Muhammad akkaataa eegasii waa itti kennatan. Akkaataa namni kenna waa keessa buuratu. Akkaataa namni kenna waa keessa buufatu nama yeroo jalqabaatiif hawaasa kenna barsiisu. Yoo ka yaadattu masgiida eegasii guddaa kana biyya Arabarraa dhufanii warri Igaasatul Islaamiyyaa warri gartee masgiida gargaaru warri madarsaa gargaaru namni didee dadhaban afakat killeen ummata keenyaa, lukkuun ummata keenyaa, beeseen ummata keenyaa, damoosni sirraatanyaa ummata keenyaa keessa buufatanii haa ijaaratan malee nu masgiida keenyaa masgiida guddaa kana Arabatti hin kenninu jedhan. Maali Arabni ka jaannata barbaaddu nu jaannata hin barbaannu? Jarri maaliif kennatti? Nu jaannanni nuuf hin malu? Hojiin akiraa nuuf hin malu nama jedhan Haaji Muhammad Said achirraa as deebi'anii eega masgiida kana bal'isan booda wannoonni isaan gadabin keessatti dalagan waan hedduu. Tokkoffaa namni yeroo jalqaba yeroo duraatiif nama daa'ii Sheekh Jamaal Daawaa Maraaroo irraa qabee galche isaan. Gaafa duraa abbaan isaanii Haaji Adam Daawwee yookaan Sheekh Adam Daawwee galche abbaan isaanii. Haaji Abdallaa galchan abbaan isaanii rahimahumullahu rahmatan waasi'a. Adda isaan darbanii eega abbaan isaanii deeme Sheekha gartee Sheekh Jamaal Daawaadhaa ka Jibuuti irraa dhufe jechuudha. Gaafsan Jibuuti irraa dhufanii nama daa'ii nama gartee daawaan isaa gartee addunyaa keessa wal ga'e Maraaroo dhaqanii achii fuudhanii asaasa fidanii akka naannoo asaasa hunda deemee ziyaaru taasisan. As darban duuba. Maasha Allah Haaji Muhammad agachi as deebi'an rahimahumullahu rahmatan waasi'a. Aga Sheekh Jamaal Daawaa galchan booda nama aalimaa biyya Ciroo deemanii Sheekh Yusuf Ciroo fidan. Nama aalimaa fidanii irraas barataa turan. Daa'illee fidanii aalimallee deemanii fidan. San duratti ilma gosaa Sheekh Umar Guyyee galchan. Magaalaa Nageelleetitti illee aalima galchan. Eegasii gartee gad dhufanii Sheekh Haaji Yusuf Ciroo galchan. Biras darbanii agartee Haaji Yusufiin gaafatanii nama eegasii gartee Haaji Yusuf irraa fuudhu. Haaji Yusuf dadhabanii jiranii nama isaan gargaaru jedhanii ilma eegasii Sheek Haaji Yusuf Ciroo eere ilma gosaa Sheek Ahmad Qumbii qubsiisan. Biras darbanii hawaasa keenyaa fi lafa guddoo fuudhanii namni gartee Gadabii keessatti masgiidaa fi madarsaa hin qabne hin jiru, namni tiraakteerii hin qabne hin jiru. Akkatti eegasii tiraakteerii garteetiin manni marti garteetiin masgiidni marti qabatu godhan. San duratti wanni gartee narraa hafe Haaji Muhammad Araboota ari'e. Araboota ofirraa ari'ee akka namni keenya masgiida keessa buufatu taasisanii masgiidni sun waggaa 5 boodatti obba'e. Mallaqa uummata isaasaati. Gaafa san gartee nuuf hin galle an ammoo dubbii san akka eegasii dubbiin isaanii warri eegasii uummanni asaasaa dalage hujiin isaanii Arabni irraa gartee ajaa'ibsate warri Arabaa uummanni garteetiin naannoo Gadab Asaasaa magaalaa Asaasaa ofii ijaaranna jedhan nu ari'an jecha uummanni Arabaa biratti dubbiin tun oo'ite. Duuba dubbii kana suuqaraatii keessa jirru biyya Baalee magaalaa garteetiin Roobeetitti jechuudha. Masgiida Roobe akkabaabiititti Dr. Abdushakuur rahimahumullahu rahmatan waasi'a biyya san dhufanii uummanni Roobe akkabaabii masgiida nu ijaarii jennaaniini ummata Gadabii ummata Asaasaan qaxxaniire. Ka waggatti gartee marraa tokko qotatan. Isin waggatti marraa 2 qotattanii ummanni Hasaasa Araba ofirraa ari'e isin ammoo qamadii qabdanii waggatti marraa 2 qotattanii kanaafuu waan gootan Arabni illee kheyrii fedha, Arabni illee jaannata Rabbii fedha, jaannanni Rabbi harka keessan jirtii kennadha. Wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wamaa tuqaddimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu inda Allah itti qara'ee ahaa idaa Asaasaan teenna hagana beekamti, idaa Hasaasaan teenna akkana jirti, idaa Haaji Muhammadiin keenna hagana dalageen dhangaasan achitti naa gale duuba. Duuba waan jedhe Sheek Abdushakuur, Dr. Abdushakuur rahimahumullah rahmatan waasi'a yoo isin qabalee 5 isin qabalee 5 dubbii tana naa ragaaf obboleessi kee amma Minnesota jilaas Sultaan Haaji Sirkoo Irreessaa waliin jirra quba qabanna fakkaate isin qabalee 5 qabalee 5 keessatti namni amantaan qabne nama gam jedhee waan jiran jechuudha nama xiqqaadha. Yoo gartee 50 kiiloo walitti buuftan ijaarrachuu hin dandeettanidha. Akkuma uummata Asaasaa. Wanni kana fidee fi Haaji Muhammad Haaji Sa'id rahimahumullahu rahmatan waasi'a fakkii guddaa uummata Asaasaatiif ta'ee masgiida san bal'isanii bira darbanii aalima galchanii bira darbanii duqeeta faabrikaa maqaa Umar ibn Khaxxaabiitiin jedhu biyya alaa deemanii waa irra deemanii fuudhanii agartee dalaganii markaza eegasii gartee ijoolleen keessa bultu, ijoolleen ayaatimaa, ijoolleen abbaan qabne bultu ijaaranii achi keessatti labaraarii muslimaa, labaraarii gartee maktabaadhaa Haaji Yusuf Cirootiif fooqa gartee masgiida bira ijaaranii akka darasaan hin rakkanne kitaaba itti galchanii fi biras darbanii dhiheenna kana eegasii shaaworii bakka qaamatti dhiqatan muta'allimaaf dalaqaa turan Haaji Muhammad Jiloodha rahimahumullahu rahmatan waasi'a. Achumatti osoo bakka kana baay'ee hin darbini Haaji Muhammad Rabbi isaanii haa rahmatu. Akka biyya Gadabiititti waan bal'aa nuti amma durallee hin dhagahin isinillee waan ofii argitanii dhageettanillee nuu himaa turtan. Garuu akka dhagaheetiin seenaa isaanii irraa beekutti hanga tokko anillee hanga biyya Kambaataa, biyya Hamarii, Gaambeellaa kana hunda keessa deemanii biyya makiinaa yookaan fardillee hin buune gaarallee harkaan kutootanii bu'anii diinii kana facaasaa akka turan uummata awaama yookiin immoo takkaa da'awaa diinii dhagahee hin beekne diin facaasaa akka turan waan kana hundamee gaggabaabsaatii yeroonis nu jalaa gabaabbachaa jirti. Waan kanas Haajiin ka naannoo Gadab qofa osoo hin ta'in kama biyya guutuuti jennee jira duratti waan kanarraa nutu qabna. Maasha Allah Asaasa keessaa bahaa madrasa takkatu jira Mujammaata jedhaniin. Mujammaa sanii fi barsiisaa Hussein Baqataa Sa'id nama jedhamu nama gosaa Nageellee Boorana dhaqanii isaa mudiirummaa gubbaa jiru eebbifamee mucaan Adaamaa irraa akka baay'ee achirra badanii namni gartee madrasaa tanaaf ta'u namni jabaan eessa jedhanii kuullo Boorana dhaqanii mucaa san fidanii Hussein Baqataa beekuun ooltanii Mujammaa daarektara godhanii waggaa 10 tajaajila mucaan sun. Haaji Muhammad Sajjoollee gosaallee akkana barbaadee bakka isaaniin malu kaahee dalaga jechuudha. Biyya keessatti jechuudha waa hedduu dalagan. Adda gartee masgiinni gartee akkasii barandaa qabu sun hojii isaaniiti. Bira darbanii ka'an ija kiyyaan arge. Ka'anis eegasii irratti argame Sidaama keessatti masgiida ijaaran. An ofii kiyyaa gaafsan geggeessuuf deeme. Sidaama, Shawaa, biyya Shawaa dhaqanii ijoollee 5 shahadaa qabsiisanii Sheekh Jamaal Da'aa wajjin fidanii asaasa barsiisanii jiran. Eegasii biyya gartee Gujii, Boorana, Diidaa Qilee keessa lafoo fardaan deemanii baabura achi ijaaranii jiran. Bira darbanii eegasii gartee kuulloo biyya garteetiin toohidaa san biyya olamaa'otaa biyya fiqii biyya naawii walloon dhaqanii madarsaa achi ijaaranii jiran. Boorana keessan nama isaan gartee tajaajilutu jira. Nama isaan gartee damooza godhaniiftu jira. Bira darbee dubartoota gadab hasaasa ta eegasii addunyaa irratti of ijaarte. Garee dubartoota gadab hasaasa waggarraa yoo xiqqaate nama 2000 ol nyaachisan. Dubartoota na waliin dhaabatanii ofii harcee qoodan. Ofii harcee qoodan Haaji Muhammad Sa'iid. Ofii isaaniiti. Baranas darbanii qoodaa turan. Kanaaf ahibbatii fillaahi Haaji Muhammad Sa'iid seenaa guddaa gartee dabarsanii darbanii jiranii rabbi isaanii araaramu. Gaafa garteetiin balee deeman. Gaafa balee deeman ani waggaa 2 dura gartee isaan dubbisee ture seenaa irraa barreeffachuuf. Haaji Muhammad nama of dhaadhessuu miti. Haaji Muhammad nama liwajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura kanatti amana malee waa gartee Doktor Khadiiriin gartee rabbi jazaa isaa deebisu kama kitaaba gartee seenaa isaanii nu qopheesse akkamitti gartee akka isaan irraa argatan namarraa fuudhan malee Haaji Muhammad ana gartee guyyaa hedduu beellama argachuu hin dandeenye. Maal jennaan isaan tama khaaliqaatti himan malee tanama tanallee hin fedhan. Gaafa gartee dhumaan haa beellamaniiyyuu silaa halkan tokko Finfinnee akka wajjin bullu umuraa fi garteetiin fulaan argame itti bilbilanii akkasiin wal argachuu hin dandeenye biraa kutanii. Haaji Muhammad Sa'iid barana silaa gartee osoo lubbuun jiraatanii Wallagga keessatti madrasaa masgiida ijaaruu kaa'uu isaaniiti. Kan quba qabu jechuudha. Biyya Ameerikaa keessatti isteetiin isaan deemanii salaaman goon isteetiin isaan deemanii hin jabeessine hin jiru. Waa hedduu dalaganii rabbiin jazaa isaanii haa deebi'u. Isin dhaabeetiniin waan ajaa'ibaa tokko tuuxanii Rabbiin osoo guyyaa isaaniitiin itti dhufuu baatee karoora qaban jettanii turtan. Sirri. Karoora isaanii ka jedhu kanarratti wal qabachiiseetiin alhamdulillahi uummanni isaan tajaajilaa turan kun wanni isaan facaasan kun hin banne jedheetiin amana'anii maaliif hoo jettan faawundeeshinii yookiin immoo dhaabbata maqaa isaaniitiin dhaabbatee dalagaa khayrii isaan dalagaa jiran dalagaa turanii fi irra jiraatan kana umrii ijoollummaa isaanii irra haga manguddummaa kanatti dalagaa turan ka itti fufsiisu faawundeeshinii Haaji Muhammad Sa'iid Jiloo jedhu maqaa isaaniitiin mogga'ee akka lafa qabatee fi biyyoota addunyaa guutuu akka idil addunyaatitti wanni kun akka socho'aa jiru quba qabna. Kanaafuu mee akka dhimma faawundeeshinii kanarraa naa tuuxanii karoora isaan qaban kana akkamitti faawundeeshinii kana jalatti nuti ilmaan isaanii waan kana akkamitti jabeessinee galmaan gahuu dandeenya akka addunyaatittis namni waan kana dhagahin ammas immoo kaka'umsa hin qabaatin seenaa isaanii gabaabatti baharirraa qubee xiqqoodhaan irraa isinillee nuu qiccan kanatti mee isin babal'isaati waa'ee faawundeeshinii kanarraa xiqqoo nuu himaatii gara dhumaatti deemna. Maashaallah jazaakumullahu khairal jazaa gama dhumaatti deemutti jirra maashaallah bulbaarii obboleessi keenyas garteetiin kaameramaaniin baallama qabanii kuma beeynutti jechuudha. Isinillee garteetiin fulaa hojiitii isinitti bilbiluu jiranii maashaallah galatooma. Faawundeeshiniin Haaji Muhammad Sa'iid dura uummata gartee waan kana yaade uummata biyyaatti rabbi jazaa isaanii haa deebi'u. Haaji Muhammad biyya eegasii Arabaaf ajama keessa deeme magaalaaf baadiyaa keessa deeme qileef eegasii bakka gammoojjii mara keessa deeme waa hedduu dalagee waa hedduus dalaganii waa hedduus dhaaman dhaamsi isaan dhaamanii deeman dhiyoo kanas ni jira ka ilma namaa booresse jechuudha. Kanaaf faawundeeshinii maqaa isaaniitiin maqaa Haaji Muhammad Sa'iid Jilootiin waan tokko gachee gadi dhaabna maqaa isaaniitiin ta isaanii yaatu ta ilmaan keenna oloomaa'onni keenna manguddoonni keenna mashaayikoonni keenna rakkattoonni teenna eegasii itti fayyadaman kana bakkaan geenna jedhee uummanni biyyaa gaafa du'a isaanii san mari'ate. Marii san akkasumatti maashaallaa bakkaan gahanii ilmaan isaaniitiif labsa dabarsan duuba. Ilmaan isaanii ilmaan gadabii ilmaan gadabasaasaa ta biyya eegasii facaatee biyya alaa jirtu faawundeeshiina maqaa abbaa keenna waan Haaji Muhammad Sa'iid Jiloo dalagaa ture rahimahumullahu rahmatan waasi'a karatti hin kunnu eegasii deemsi Haaji Muhammadii kuulloo balee qilee dhaqqabe eegasii gammoojjii gartee dhaqqabe Gujiif Boorana dhaqqabe Walloof Wallaggaan dhaqqabe eegasii Shawaa fi eegasii Oromiyoota gartee hedduu keessa deemee bakka Guraagee deemeera gartee dalagaan isaanii jechuudha. Kanaaf waan mul'ataa tokko karaa irratti Maqaa Haaji Muhammad Sa'idiin gadhaabna jedhanii abboonni keenya, obboleeyyan isaanii, hangaftoonni keenya labsii labsanii, labsii saniin ilmaan Ameerikaa jira, Rabbi jazaa isaanii haa deebisu, isteeta gara garaa irraa isiniif jirra, awwaannee jirra, hujii abbaan keenya dalage nullee karatti hin dhaabnu, fudhannee jirra jedhanii, akkasuma Minisoota irratti wal ijaaranii, Koloraadoo irratti wal ijaaranii, Siyaatil irratti wal ijaaranii, eegasii gartee Qatar irratti wal ijaaranii, ammas biyya Suudii irratti wal ijaaranii, UK, United Kingdom irratti uf ijaaranii, akkasuma gartee Naayiroobii keessatti illee nullee warra san irraa tokko, Rabbi gartee warra san nu haa taasisu. Foundation Haaji Muhammad Said hujii kaleessa isaan dalagatan san karatti akka hin cinneef tattaaffii gubbaa jiranii. Kanaaf hawaasni keenya inshaallah akka bareedaa jiranii kan dhageenye illee dhageessisaa jira. Kana fakkaata jechuudha. Maasha Allah. Waan tokko asitti waan uummata keenyaaf isinillee yaadachiisuu barbaadu jira. Akka nama magaala san dhalatee guddateetti nulleen Haajii waan irraa beeknu qabna. Fakkeenyaaf, nam xullaabni yookiin immoo barattoonni ilmiidhaa magaalaa san keessa jiran, yoo magaalaa san qofa, magaalaa isaa qofarraa kan dubbannu taate, nyaataa fi dhugaatiin mana isaaniiti. Manni isaanii mana guyyaa hunda sargiiti. Kana khayrii isaanii har'a isaan nu bira dabran osoo hin taane, osoo isaan lubbuun jiranuu waan namni irraa argu irraa mul'atu, dilii isaanii Rabbi isaanii dhiisee, khayrii isaanii heddummeessee fi Rabbi jannatul a'laa isaaniif haa kennu. Walumaa galatti namoonni dabrani fuula Rabbii deeman waan gaarii dabarfatanii deeman. Warri irraa hafne nuti dhaloonni isaanii, ilmaan isaaniitiin jalqabee nutillee ilmaan isaanii, ilmaan biyyaa, maal gochuu qabna jettanii yaaddan? Akkuma foundationiin jirutti dhimma dhuunfaa keenya irratti haawwotiin haati Haji Muhammad Sa'iid Daatu Anaaqoo nama akkanaa kana yoo oomishuu dandeette, haawwotiin har'aa hoo maal godhuu qabani? Nama akka Haji Muhammad Sa'idii fi fakkaatoo isaanii aaliman gurguddoo, Sheekh Jamaal Daawaa maqaa isaanii kaaftanii turtanii, Rabbi rahmata isaanii haa godhu, aalima guddaa akkasii ka dukkana ilmiidhaan ifa ibsaa turanii, namoota akkanaa kanneen oomishuudhaaf haawwatiin maal gochuu qabdi? Nuti akka ummata amma jiruu dargaggeessi maal godhuu qaba? Waan kana xiqqoo irraa nu tuqaatii dhaamsa keessanis achumaan itti nu fufsiisaa. Maashaallah, gama xumuraatti, maashaallah ulbaarii, obboleessa kiyya galatoomii. Ummanni ilmaan Gadabii wanni godhuu qabdu wal ijaaru. Tokkoffaa wal ijaaru, wal beeku. Haaji Muhammad addattu mootummaa tokko. Maandiisa garteettiin muslimaati. Faayinaansii muslimaati Haaji Muhammad Sa'id. Akkanumatti Rabbiin gartee namni hin fille, Rabbiif jecha dalagee, man kaana lillah kaana Allahu lahu, nama Rabbiif ta'e Rabbi isaaf ta'a. Haaji Muhammad namni isa file hin jiru. Ganda akiraattu ganda irra filamaadha. Ganda akiraattu ganda irra eegasii boodaa jecha Rabbi isa beeksise, akkasuma Rabbi isa tolche. Kanaaf hawaasni keenya haajiin deeman. Haajiin deeman, dalaganii deeman. Kanaaf aljazaa'u bijinsil amal. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Kanaaf أحبتي في الله، namni martuu ofumaaf dalaga, lubbuma ofiitiif dalaga. Kanaaf obboleeyyan kiyya ilmaan Gadabii, aanaa Gadabii, bakka jirtan maratti, ولو كان دولار ولو كان shilingi, birri takkallee taanaan, foundationa Haaji Muhammad keessa akkan dhabamu. Foundationiin kun maqatu kaa isaanii malee hujiin isaa guddaadha. Olomaa'otutti itti gargaarama. Musaafiratu itti gargaarama. Rakkataa kaleessa Haaji Muhammad nyaachisaa ture itti gargaarama. Amma ba'u jiran. Amma garee dubartoota gadabasaa yoo bahu fulaa kartee kaleessa isaan nyaachisan abshii waliin jiraa jiran adhas, alhamdulillah, abshiiru dubartoota gadabasaasaatii fi akkasuma uummanni gadabasaasaa dubartii keessallee haadha manaa isaanii jabduu qabna, iteeteeta jedhanii akkasumaami. Maashaallah, kanaaf ammas dubartoota akkasii akka haadha isaanii Rabbi nu haa heddummeessu. Ammas dubartoota hedduu qabna ta diinii yaaddu, dhiiras hedduu qabna garteetiin diinii yaaddu. Shabaabni shamarran akkuma amma wal dhageettan kanatti biyya maraa wal dhagayaa, sagalee takkaan, amiira takkaani, maashaallah, foundationa nama jabaadha. Haaji Muhammad Said Arabatu beekaa bara, abbaa kiyya ajamaa miti, Araba beekaa bara, Dr. Zakir Naakib beekaa bara Haaji Muhammad Said adha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, kuni wanni gartee wal dhaadhasanillee hin jiru. Kun ofiif dalaga namni martu. Akka standardii keessan, akka Rabbi isinii kenneen, giddiin hin jiru, dirqiin hin jiru. Namni wanni dalagate waan jedha Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu: من دخل قبرا بلا زاد فكأنما ركب البحر بلا سفينة. Namni eegasii bishaan, namni eegasii garteetiin. Siinqiin alatti qabrii seeni siinqii sun guduunfanne boolla qabrii seenee godaane daara addunyaa tana gubbaa akka nama bishaan baharaa doonii alatti seeneetidha. Namni doonii alatti seenu homaan jiru. Kanaaf obboleeyyan kiyya waan qabnuun wal bira dhaabbannee wal ijaarree wanni kun waan guddaadha. Waan laafatti ilaalina yookaan hospitaala ta'us mala ganaa irratti walii galan yookaan yuunivarsiitii waan guddaadha garuu wanni gadar keessatti dalagamu. Haaji Mahammadiitu nama guddaadha. Haaji Mahammadu maqatu asaasaati malee ka eegasii Oromiyaa maraati. Waan eegasii Haaji Ibrahim jedhan Haaji Ibrahim garteetiin Masjidul Aalaa jechuudha. Haaji Ibrahim Shaafii. Haaji Ibrahim ka Masjidul Aalaadha. Sheekh Ibrahim jechuudha. Haaji Hajjii jechuudha. Haaji Ibrahim. Haaji Ibrahim Haaji Hajjii waan jedhan yoo namni gartee masgiida wayiitiif madarasaa wayiitiif gartee isaanitti dhufu yoo garas ta'e Haaji Mahammad Seed quba qabdani Haaji Mahammad Seed bira dhaqamee walii mari'adhaadha. Bakka balee kana isaantu eereef balaa achi mee Haaji Mahammadiin dubbisa. Haaji Mahammad nama akkanaati obboleeyyan kiyya. Kanaafuu hamileen isin hin cabini ilmaan teessan ammallee gartee subhaana wa ta'aalaa jabaadhaa fulaa Haaji Muhammad kaleessa keessa deeme keessa deemnee bakkaan geenna. Ka Gujii, ka Booranaa, ka eegasii garteetiin Oromaa, ka eegasii gartee Qilee gartee Diidaa keessaa balee, ka Wallo, ka Wallagga, ka Shawaa keessa deemnee inshaallah bakka isaan jiranitti gartee waan isaan kaleessa biqilchan sani akka eegasii bakkaan geennu jabaadhaa. Faawundeeshiniin ammaa kun maqaa akka hin taane namni martuu garteetiin maal jetti Oromoon gurri arbaa lafa gaha gurri ambaa waa dhagahaa jetti. Gurri ijoollee gadabii ijoolleen gadab arja ijoolleen gadabdii hin qabdi. Isiniif jecha abbaan keessan haasa'eef jiloo birrii 100 yoo sanii kenne bar miliyoona ammaa jechuu bar maqaa gadabiin kenne bar maqaa gadabii maseena ofee fidee bar ganda santu adha waan jedhe jedhan garteetiin maqatu afaanii na bade barreeffadhee jira amma hin barreeffanne. Gaafa eegasi Haaji Seed Jiloo birrii 100 kennu san maseena kennu san dirree ishee kana Huseen wanni dhaqanii achi waa himatan. Shirkii fi miti bara san bayanii achi waa himatan. Sinii galaami bara san gartee du'aa itti godhanii Haaji Said waan jedhan gadab awaama akka rabbiin aalima sii keessaan baasu ilmii rabbi sii keessaan baasu akka gartee bayaaf seensa itti seenan du'aa naa godhaadha itti roobsan. Duuba nama wayii nama diida'aati. Hayyuudha nama beekaadha. Ooftanii du'aa'ii garteetiin diinii gadabii fi baale keessaa corooftanii gadabitti gartee galchitanii amma asumatti dhaabaadha. Asumatti dhaabaadha. Maqaa san namni sun naa himanii jiran nama diidaatti naa himan guddoon gurbaa beektaa isin warra akkasiiti jedhanii bare. Haajichi keessan Haasa'id Jiloodhaa gaafa lubbuun jiru du'aa'ii qajeelaa fudhate rabbitu nu baase malee silaa diiniin gartee diidaa baale keessaa achittuu galeedha. Hadha biyya gadamii waan isin fakkaattu laadha. Kuni marti seena Haaji Said Jilootii fi seena Haaji Muhammad Said. Masgiida 32tu jira asaasa keessa. Masgiida 32 kana quba qaban. Baadiyyaa malee. 33ffaan Nageelle. Akkuma Haaji Ibrahim Shaafoo yoo eegasii garteetiin asaasaa waladaalliin jedhan Nageelleen tiyya aamiin jetti jedhe gaaf kaan Haaji Ibrahim Shaafoodha. Gaafa isaan dhukkubsatan uummanni Nageellee hin dadhaban gaaf sana achi jira booyanii. Agarsiisa jaalala qaba uummanni jaalala walii qaba. Masgiida bal'isan. Baabura ijaaratan waan kaleessa isaan dalagan san amma bakkaan haa geenyu inshaallah dhaamsa kiyya. Galatoomii isin jedhu obboleessi. Asumarratti anis waan itti dabalachuu barbaadu keessaa Haaji Muhammad Said namoonni hedduun dhimma diinii qofa irratti isaan nama jajjaboo waan ta'an yookiin immoo dhimma diiniitiin wal qabatee qofa nama cimaa namni ilaaluu moodeela akka ta'anitti akka hin fudhanne. Haajiin rabbi isaan haa rahmatu nama biizinasii yookiin immoo biizinas adiyaan ilaalchi isaan daldalaaf qabanillee nama bilchaataa akkasumas dhimma hawaasummaa irratti uummata islaama hin ta'in warra kiristaanaatii fi uummata biraa wajjinis jireenya keessatti nama akkaan hawaasummaa keessa hawaasa keessatti jaalatamaa ta'anii fi akkasumas dalagaa dhimma dhuunfaa isaanii irratti illee diiniin daddabarsuudhaaf barnoonni diinii qofa gahaa akka hin taane qabeenyis cinaadhaan dalagamuu akka qabuu fi waan kana dhimma faayinaansii irratti illee nama jabaa akka ta'an isinillee hin beektanii namnis akka beekuu barbaadeeti. Galatoomaa jecha yeroo keessan isin nuu kennitaniin waliin haasa'uudhaaf jazakumullahu khayran ahsana. Asumarratti gartee sun ba'ini waa takka si dhaama waan gartee uummanni amantaa biroo dubbatan gaafa isaan du'an. Gaafa isaan du'an magaalaa asaasan gaafsan hordofaa ture jecha hayyoota biyya san keessa nama eegasii gartee dhalataa achii kan eegasii amantaa biraa dubbisan. Isin quraanatu isinirraa deemeedhan. Quraanatu isinirraa deeme yookaan kitaaba jechuu isaaniiti. Obboleessa keessantu isinirraa godaane, nu ammoo gaaddisa keenyatu nurraa lixeera. Amaan uummanni gartee amantaa biroo akkasitti bu'a. Haaji Muhammad ka Islaamaa qofaa miti, ka Kiristaana maraati. Haaji Muhammad ka Saasa qofaa miti, ka gartee gadamii qofaa miti. Ka warra Rabbitti amanee maraati. Nama akkasii Rabbi nu keessan haa baasu biiznillahi tabaaraka wa ta'aalaa. Dhaamsa dhumaa hawaasa keenyaa fi maqaa eegasii gartee jiraattota magaalaa Naayiroobiitiin inshaAllah anillee amma irra deebi'ee akka gartee dura taa'aa warra foundation asiitii fi akkasuma gartee obboleessi kiyyallee maashaallah Ayyuub Haaji Huseen fi obboleessa kiyya Siraajii fi akkasuma garteetiin kaameramaanii garteetiin Hamzaa Umarii fi obboleettiin teenu jidduutti argaman galatooma isiniin jechaa. Foundationa kana inshaAllah akka bakkaan geennu warra bakkaan gahu Rabbi nu haa taasisisu. Ahsanteni sana, nashkuru Mola subhanahu wa ta'ala, shukran jazila. Rabbi farfama barumsa mi'aawu, yaa mi'aawa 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 akkam mi'aawu, yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u, yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u. Alhamdulillahi ya Allahu yaa kan faarumsa mi'aawu, ni'matee hundarrattu shukriin si haa ga'u. Sumarraa boruu sabtiin teenya silaahu nagayaan nu dabarsi keella hundaa'u. Jannata kee nu qubsiis yaa fattaahu, hammanni ollaa habiibii nu kaayu, argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، إلهي يا إلهي يا الله، إلهي يا إلهي يا الله، يا ربي فرقنا. Subscribe to Muhajir Al Ansar. Subscribe Muhajir Ansar. Subscribe Muhajir Al Ansar. Subscribe Muhajir Al Ansar. Subscribe Muhajir Al Ansar. Subscribe Muhajir Al Ansar. Muhajir Al Ansar. Subscribe Muhajir Al Ansar. Subscribe Muhajir Al Ansar. Subscribe Muhajir Al Ansar.